sagalee qeerrooti. Sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa uummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo impaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasu. Kun sagalee qeerrooti. Ebla diidemi sagal bara 2015 akkam jirtu dhaggeeffattoota sagalee qeerroo. Kun sagalee qeerroo irraa eegalee jira. Amma kallattumaan oduu har'aaf qabannee dhiyaanneettiin isin dabarsa. Rakkoo waraana ittisa biyyaa wayyaanee keessatti eegalee haala ammaataan itti fufee jira. Waraana ittisa biyyaa kaabaa bahaa fi giddu galeessaa keessatti uumameen rakkoo walamantummaa dhibee jira. Rakkoon kun wayyaanee daran kan yaaddeessee wal gamaaggamuun ammaas itti fufee maddeen gabaasanii jiran. Yuunivarsiitiileen impaayera Itoophiyaa keessaa waraanaan tiifamuu irratti argamu. Diddaa maastar pilaaniidhaan waggaa kana eegalame tasgabbeessuun kan itti ulfaatte wayyaaneen barattoota afaan qawweetiin tiisaa jirti. Haa ta'u malee yuunivarsiitiileen Amboo, Jimmaa fi Wallaggaa fincila diddaa gabrummaa itti fufuun waraqaa dhaadannoo garaagaraa maxxansanii jiran. Duulli hidhaa fi sakatta'insaa Finfinnee keessatti eegalame gara godinaaleetti babal'achaa jira. Haala kanaan dargaggootni hedduun kan hidhaman yoo ta'u, isaan keessaa dargaggoo Abarraa Mangashaa magaalaa Hoolotaarraa, dargaggoo Ahmad Abbaa Biyyaa magaalaa Finfinneerraa, obbo Darajjee Geetahuun magaalaa Burraayyuurraa keessatti argamu. Hidhaa fi ajjechaan hammaatus fincilli eegalame duuba kan deebine maddeen sagalee qeerroo gabaasanii jiran. Oduu qindaa'ee dhiyaateef Gaaddisa Daawwidee Abbaa Oromiyaarraa. Jimmaat ayyaanni irreechaa Tulluu Deeddeetti haalaan kabajameera. Sagalee diddaa barattootaas akkanattis dhiyeessina. Kunoo goota Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Arrasaatiin gadi qabe. Arrasaatiin gadi qabe. Arrasaatiin gadi qabe. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Arrasaatiin gadi qabe. Arrasaatiin gadi qabe. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Arrasaatiin gadi qabe. Arrasaatiin gadi qabe. Arrasaatiin gadi qabe. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Taaddee Birruu. Qeerroo beektaa.
hammatina laata nuti hammaatiin lolla hammatina laata yoo hammaatiin lolla argaggeessi ka'ee geeboosaa fudhatee gooticha kabbaasaa goofaree filatee hammaatina laata nuti hammaatiin lolla wanta dhadhaan baaneef sobee damaraasaa biyya abbaa fi irratti si du'an maal abbaasaa hammaatina laata yoo hammaatiin lolla lola barsiisan lolan gaafatanii ofirraa darbadhu kanarraan baatinii hammaatina laata hammaatiin lolla hiriyaa waltaate Uyus kamban garaa jirtu Uyus jabaadhu jabeessi Uyus lama duutiin jirtu Uyus Itti barsi gurbaa hariitu na kaasee na dabarsi itti barsi gurbaa hariitu na kaasee na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na dubbattee na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na dubbattee na dabarsi dhaabbattee na dhaaltaa gitti seentee loltuu na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na dubbattee na dabarsi alagaan diinumaa dudduubi isheen toltuu na dabarsi itti barsi gurbaa tuttuqaan na kaasee na dabarsi jajjabee koomaadoo tokkecha biisabaa na dabarsi itti barsi gurbaa onnee koon na kaasee na dabarsi lolii na lilsiisi abdiisii nan qabaa na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na tuffattee na dabarsi indaaqqoo lama yiitee wenni lama korriistee hingeesseeroo nyaata yoo gadeeniitii malee Yaggala mataan jabee makariisa saabamee hingeesseeroo dhiiraan yoo gadee dhiiraa malee hammaatina laata nuti hammaatiin lolla hammaatina laata yoo hammaatiin lolla sabni Oromoo dhiisee dhaabbataa wal qooduu kijiba diinaatiin taa'ee waliin ooduu hammaatina laata nuti hammaatiin lolla ibichi konkotuu baranaas yabbiidha wal gaggalaafannaa eenyuu fila hammaatina laata yoo hammaatiin lolla hojiin jijjiirame siminaan hin bisheessu jiruun itti addaa'e eenyu sheerraanneessu hammaatina laata nuti hammaatiin lolla addeessa maamuru Uyus handamee minaanii Uyus handabeessan jibbee Uyus hanijii mimmaanii Uyus Itti barsi gurbaa hariitu na kaasee na dabarsi itti barsi gurbaa hariitu na kaasee na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na dubbattee na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na dubbattee na dabarsi keetiif lolii kana seera kennaa na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na dubbattee na dabarsi mimmilikii lolii duras tooftaa beennaa nu dabarsi itti barsi gurbaa tuttuqaan na kaasee na dabarsi saba fi gurguree meeqa keessaa galee na dabarsi itti barsi gurbaa onnee koon na kaasee na dabarsi kunisaa beekumsaa ofiin kiyyoo galee na dabarsi itti barsi gurbaa gadhee na tuffattee na dabarsi hiriyaa waltaate Uyus kamban garaa jirtu Uyus jabaadhu jabeessi Uyus lama duutiin jirtu Uyus waddeessa maamuru Uyus handamee minaanii Uyus handabeessan jibbee Uyus hanijii mimmaanii Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya kanumaan raawwata. Qophii itti aanu hanga wal agarru turtii gaarii. Injifannoo uummata Oromoof gadaa bilisummaati.